Akka jimaa birraa akaafacha lakkisu, ani dargaggoo fi shamarran dargaggoo agarraan kokkoblaatii shubbisu. Isaanuma arginaan nyaataaf dhugaatii dagadhe, rakkoo maalii qabaa asilaan isaa fuudhee hombalcha galfadhe. Homaatu shokola marbeen mirqanyaa fi sharranyaa ijoollee dargaggoo hunda arjuubbaa wal qabee asirra kaa'ee jira. Haadha. Ijoollee dargaggoo haalaa fi amalaaf Rabbii isaan badhaase, isaan dhiisuun ta'u Rabbiitu nu milkeesse. Qaamaa qalbii teenyaas ani isaan irratti hin gadhiise, jecha isaanii mi'aawaa qalbii too rakkise. Maayaasiitii hunda keessaa dhangaggoo wallaahi Rabbumaa milkeesse. Kanaafuu gartee adawwii ijoollee maayaasiitii, ijoollee dhangaggoo wamaata shukulee marbeellaa dhabamatti godhe arjuun fa'aan wamaata shukulee marbeel. Kanaafuu milqanyaa isaanii, sharranyaa isaanii, ijoollee dhangaggoo warreen tutuffatu hunda laal walitti qabee arjuun fa'aan eessarra kaa'ee jira. Arjuun keenya akkana guddisuuf yaadatti Rabbi si haa guddisu. Amiin. Aboo galatoomaa ijoollee maasiitii, ijoollee haramaa, ijoollee addeellee, ijoollee irreessaa, seentanii jirtan onnee biyya keessaa, jaalalti teessan onnee arjuun taates keessaa, Rabbi si badhaase maasiitii hunda keessaa, wama an shukulee marbeen I love you hunda keessan, okay? Adabuu ijoollee dargaggoo gartee libaata abbaa lama. Sagaratti ci godhee uta abbaa lamatti gasuu kee TikTok kana naasir irraa yaasee. Ijoolleen dargaggoo milkii waan sharrii yaaduu namatti hin beektu, arjoominaa fi jaalala qaban gartee shamarran isaaniitis agartee ni beekta. Shamarran magaalaa dargaggoo silaa namtoota isaanii dhungoo isaan malee jetta wallaahi si yaa dargaggoo wanti mee sittillee fagaatu karaan dhiyoo asiin gabbuunaan faa dirree dho'aadha. Homaa ati shukulee marbee shamarran dargaggoo arkoof nama meeqaa yaaddoo adawwii isaanii hunda duba arjuubbaan akka baastaatti itti laal itti maramee, akka ruuzaatti keessa faffaca'ee, akka maqroon ta'u tuttuqee asirraa asirraa asii homaa shukulee marbee namni ammataa namaaf hin godhu, yoo gabbate maa gabbata, yoo qallatte maa qallatta. Ijoollee dhangaggoo warri tuffattan hundinuu ijoollee maasiitiiti adawwii isaanii ilaalu. Obboleessa nuti ijoolleen harar kan kabajni baluuf ni kabajnaa, kan kaballi maluufis ni kaballaa. Homaa ati shukulee marbeel gaafa kan fuulaan sii kanne looshin naatti dibi naan jette, homaa ati shukulee marbeel ittiin sii dibe ka'eetiin ija sii kanne nyaaran irraa hambistettee mana murtii na dhaabde akkamumaa sirraa ta'u. Homaa ati shukulee marbeel too kabajaa siin hin maltuu bara silaa ulaan. Ummata osoo cittoon harka nyaattuu gartee riskiidha jiru Rabbiin hin godhin boo maati shokolee marbeel. Namni ammaan sarara kan jirtu harka jirtu aboo riskiin nu dhufe jawa maati shokolee marbeel. Girgiraa gartee ruumii guutuu irratti cilee guutuu gannaqetti riskiidha jawa maati shokolee marbeel. Bishaan nama ruumii namaatti irra gannaqee riskiidha jawa. Hin jiru riskiin akkana maati shokolee marbeel. Nuti riskii gartee hadiir jaanii mana namaatti takka gartee sambicha beena waan akkana riskii jettee mana kiyya jettee kana. Qashtii shamarran harar gartee mee shanyii teessan maal mee islameenu? Sanyiin teenya nooleedha siin jenna, arjuun keenya qashtii. Noolee dhalaan noolee gartee arjumma beetii, jaalala beetii, nama hammachuu beetii, yoo jaartii si aarse hammatee araarfachuu beetii. Yoo maal shokolee mirbee za'a dura yoo aarte gartee za'a booda akka tooman jeeriitti gartee jaarsaa siin ol baatee siin qabuute hattuutuma mukarra ta'u jiru godhi jaarsaa araarsitu maal shokolee mirbee. Adoo ijoollee harar ijoollee noolee gartee nama tuttuqee jechuudha dhafafamnaatti godhee siin jee billaa aleek. Gaafa kan inumaan huu paastaa karaa takka shaketti gootee TikTok irratti ol baatee tap tap godhaa isin jettiin isin jeemre. Amma inumaa tapaastaa gosa nu dhabne amma viidiyoo post gootu malee gartee tan paastuma sanuu gartee iskodhaa fi gartee adda adda illee gootu gootee jaarsatti ol kan nuti dhabne maatu shukulee mirbee. Way waa shamarran keenya dhabne, shamarran keenya TikTok irra galee maatu shukulee mirbee. Taanis kun adeeggatte middeenaan godheettee fi qibaabaa akkuma maasisa kanatti irra baatetti qibaabaa keessa gabbuuste maatu shukulee mirbee. Ayi wamaata shukulee marbee maakmaaksa Oromootiin fayyadame jeetiin gartee deeggadda maakmaaksa adaree fayyadame ijoollee tana arrabsee jechuun maatu shukulee mirbee. Maakmaaksi Oromoo kaa kamii yoo ta'e nama jaalatan ahmatan jette Oromoon, adaree noo ammoo sangaa jaalatan arrabsanii jette. An sangaa jaalatan arrabsan jeetiin kaa ijoollee tana tanaan mana arrabsee beetee biyya sama maatu shukulee mirbee. Kanaafuu maakmaaksa adaree tana jalaa kutti adawwii isaa ilbaataa baalama shakaratti godhee uta baalama tiga suuqee TikTok irraa nayyaa seelaa godhanii isaan tokko hundee. Akka harargee bahaatti ijoolleen jaalalaa fi kabajaadhaa fi arjummaadhaan beekamtu Maal Shukulee Mirbeel ijoollee harramillee ta'uudhaan dhagee matsaafa irraa kan dubbisetti Maal Shukulee Mirbeel arjuun faanii jeeleen anjiinaati meechi siqaati ijoollee harramillee ilaala Maal Shukulee Mirbeel harargee bahaa keessaa isaan magaa warri jaalalaa fi arjoominaa fi waa hundaa qabu biyyi biraa ta'e qottu haa dura ikki teessee biitii biraa ta'e kunoo isaan hundinuu harramillee Maal Shukulee Mirbeel. Kanaafuu gartee adawwii ijoollee harramillee beekan godha arjuu faallaa itti deebisee ammallee.